magarsa akkami ejaa fayya ejjaba. Abdii dabare hedduu qabda? Noori. Baay'ee miti. Naaf qulqulleessitaa re? Noori. Ayyee akkami nagaa akkami dabare hedduu qabda moo nama sana akkasi? Sigaa qabsiisa. Talaayya. Fayyee. Abdii sirbi kee namatti tola? Aadaa hojii faana waan deemuufi baay'ee ammallee qaba nama jajjabeessa kanaaf bareeda. Maamila keeti? Taa taa taa. Taa nagaami? Fayyaadha nagaa jirtu? Fayyaadha? Maali qulqulleeffachuu dhuftani? Kopheen kee kunuun irraa fitee qalama. Inni duwii deemi? Maali boota masaaf hin deemi? Inni duwii deemi? Maali si bira gisee dhufte kabaree du'an hin beeku fe? Kunuun isa baasan jira. Dhala egaa baay'ee naa bareechite dhugaa baay'ee namatti tola. Hojiin kun nulfaata? Hojiin nulfaatu. Hojiin hojii salphaadha. Mee akkasaan qulqulleessuuf? Yaaluu mee? Iyyaaltaa re. Iyyaaltaa. Yaaluu? Bakka kastamarii kofaan akka waliin namni garuu. Iyyaaltaa re. Kottish. Anis akkuma isaatti si qulqulleessa. Anayyee bareedina muka bee barbaada. Akkuma isaatti si qulqulleessa. Ataraa akka muufachiifne egaa. Mee raabaddeen si ilaala. Abdii ati. Aniso? Laaleef gaa. Abdii nu laaltaati. Hojiin kun guyyaa tokkotti waan baramu miti. Muuxannoo dheeraadhaan argate. Hojii ajaa'ibaati. Nulfaatu. Yookiin baradhu yookiin hojjadhu lameen irraa takka filadhu masluufummaarraa fagaadhu. Sirbii illee moo kun siqilichi. Yookiin hojjadhu yookiin baradhu lameen irraa takka filadhu masluufummaarraa fagaadhu. Sannaa kana. Yookiin baradhu yookiin hojjadhu lameen irraa takka filadhu masluufummaarraa fagaadhu. Daawwattoota keenya egaa guyyaa har'aan tanaa nuusi hojii ogummaa garaagaraatu jira. Dargaggeessa barate akkasumas ogummaa gonfateen. Hojii osoo hin tuffanne halkanii guyyaa hojjechuudhaan hojii kophee qulqulleessuu hojjete dargaggeessa biraatiif karaa fakkeenya ta'u barachaa of jijjiiraa jiruuf jireenya isaa mo'achaa hiyyummaa injifachuudhaaf hojii kophee qulqulleessuu hojjechuudhaan jireenya isaa mo'achuuf carraaqqataa jiru dargaggeessa Abdii biratti argamu. Abdiin mudannoo fi muuxannoo Abdii bira jiru. Akkasumas maamiltoonni isaa immoo Abdiin maal jedhu akkamiin maamiltoota isaa simata? Akkamiin fakkeenyummaa kana gonfate kan jedhu isin biraan geenya haga xumuraatti nu hordofan affeerraa teenya. Egaa hangana qulqulleessa. Maamiloota keetis muufachiisuu irra. Atummaan yoo dibdeef irra wayyo. Amma kun silaa dhumeeras garuu bakka erga ta'e kottosh. Amma waan guddaa si tojjetif. Waan guddaa si tojjetif. Waan fakkaatu laaleera. Amma harka eenyutu sitti tola re maamila kiyya. Ati barumaa akkuma maashinaatti harka kiyya. Mee jidduudhaan gaa hojjechaatu? Tole. Maqaa keetii fi eessa akka jiraatu daawwattoota keenyaa wajjin wal bari. Maqaan kiyya Fayyisaa Sinnaan jedhama. Abdiidhaan kan namoonni baay'ee ittiin namamani. Abdiidha. Maamiloonni kollee abdiidhaan na beeku. Egaa kun akkuma agartu ogeessa kophee qulqulleessuuti. Hojiin kun baay'ee bareedaadha. Hojii humna hin gaafanne ogummaa kee qofaadhaan hojjettee jijjiirama agarsiisuu dandeessuudha. Bakka hin jiraadhu kun asuma magaalaa Madaamaa kanadha. Abdiin gara hojii kanaatti akka dhufuuf maaltu qoomsa sii ta'e? Gara hojii kanaatti akkamiin dhufte? Gara hojii kanaatti kan hin dhufe amma waggaa lamaaf hin deemaa jira. Duraanii mana barnootaa ture. Mana barnootaa sanarraan carraatee yuunivarsiitii ture.
rakuna genya tifi barnusuni tifufa intane chul nan charrate barumsa ko gal mangau dafimo ojjeta barachunin dandama kanjeru sammu ki yamasise to barumsa danin kutin jechuda ademsa sananimo ojin akobiye kana kambe kamu alkani guya ojjeta mujini na wagato ko warsha ojjede barumsa kana tifufsisu nan dande na barumsa kana maltu gal manna gau danda jede gafan tiyadu ojidunfa yuno jedde malo waya jede ofiko murte sechul gali guyana argachuda ndo barumsa ko ratti ibange sisu ofna dande sisa timrachu nan danda nisammu ko mansise ojikana egale irgano jikana egales buana argadde male wana timida menkabu barnota gudda tokko barumsa tinambara mana krai kafalatta tin injirata irkatuma kamira blisata te ujjete namatao kandande sujech wan ojin kan ke gudotte gamadif buri dipara murado galato galato ojin sa sitole birri sila khafalani wol khafalte fi mal to ka khafaltu sigot onna ka khafalum na gode tokko oji satti gammade ti kallama tammu abdin nama murata oji intufan kan oji kana biram borum si sa ojin baracha jiro wante hef sanuma isalle je jabe sufin sanin ide khafalef nama nam brelle na rabaratu je abdi tole Oji kan ojecha barum sa kaya kata kami wajib tani dapat demo, cuma dapat demo mal gocha tam. Barnota enam ne barum sa ko barum sa tifufada barum sa ni dapat barum si nabut itifufan jaram malle. Kolleji umri amma kaduranu tuni walfana la majal kabeture barumsa te adan kutetani isamma kani ergan kan kolleji kana tumrande isammo isani tifufula je chaira ma baragana yo baga yo jele chure mali ne bifam auto mechanically ne bifam te kan maduka gafa barumsa kani auto kana barattu wanti ci wai konkolata di wante iya makun kona ci summa le kanu mabratti baradde gaumsa safurande warakani ak certificate ati waraka gaumsa yo ka license kan jedamu isalle furande arkan ga dangera abdi yero bokonna samalo jeta yero bokonna ko titi yero customer ni nomne chuda yero bokonna nan kaba chud yero sanatimo kitaban dubisu jallanda kitabu brand na bochuda manatelis nan dubisa bakko jigo kana telle qabadde nandu bisaacho fakenya fi kitaba citi milka ina kan jedo barnota jirenya ke kesat buwa ke nudendo sanalle nandu bisa akasumas kitaba professor Miratu Shanko kaninne kabulle of beekum formula an kabu sif galera da mallato ga fiti kun kuta heddu qaba yorobo konna ko titi worren kanandu bisa sanabratti kan barnota kan dagata ndemne fille sanafanalle Robo kon nakotiti nan dubisa. Ati kul kul leva chodo temre? An kul kul leva chodo fe. Mi asumanu aul baru, da wetu ta kenyau jelvari makan kenyu. Isara dofte, ujin ke mali. Ani barata malka thari kun jama. Barata University Science and Technology adama asumati. Me wai abdi mal pe te, uji abdi tra. Abdi duka kasma kobe kul kul leva chodo fe wal barreti. Aka barumsa college alle aka fit eru wan toko toko jinasob nira. Mutanu edo ka kamulle wambai to kojin hazo nera me ti barata university ta tisi nille na kuma kaiti e bi fameti uji kana uje chajra mi asra mal barati abdirra ani abdirra ti kutanno to kon barade ni kam tilal te me ka barata university to kotti ani baaye to kon sa jaib zi fanna malif sede sadarka kana tinamni university college afit emiti hada calle se me daga gonde ma oluyu ko kadi thai hoji gaduf kabu to ko kan hoji gadde be ara jade wantu facha olu dafi abdi tin kana bayna jabi sifat malif setan
namni mo waan mati korra ka edi iddo gudda kan ni ga wudan do yo ga duf qabe hojete bol ol qabe tu de mu danda inja ma mitire akka garba to jeddu akka moti tijara du kan jeddu mu tijara so kanati fi ga duf qabe amman ol jecha jiru ani cimna sa bae to kone sa jaabi si fadda cimna bae qaba bae o jinaso na ro bae du feetani asin le ani asin ni ro bae waande mu dafi nu bukke mana waante dafi bae na makutan no qabu ani le sarada badde tan am baka boru daf abdi goda ta tinjara boru jur to hojin ni be malif dirqam barachun dirqam garu itino jechun dirqam akantane sara barad de danam turenya khexet wontota inirram fatam akam mudanno tin kamtu malte mudanno ni eddo tu jira takenya afkanu moji kana yonsi ka ase utungu ya to khobe oddo kunna warante chure to akajan mbekne limmon kunna warante kana si san warantu bayina sene chure enna na minati buku sulle dabe umnu man fitet ara kasmati nundi gore chama ke sabe akajurutti kuba ke sene sene sana budde nami moga erosan afan wa mara kan dubata chure amare fasa amare afan moti nono rakisa rosan enna waran gore timad wanna basi hinina do kubante mawaran jere taso nana afan be wante natti buku session injirin na wi dura gore tan kete gabe dabe sana bodde minon kede bannata natti buku session injirin sana bodde nisi akana fa ndende injare ma ke jure fi wara re cho etisla ane mo natti basi inje chani jiran ahana rabu kasi natti natti buku session na rabu kasi dai na rabu lanni khe hiyumma moochuf jarraquna kuma jirutte mulanni khe gara fula drama mulanni ko yedduda garu adem sa keessa si dugo madem akenya famma mulanna ne kabu ojima kanu jota barum sako barande wantef ogumane timbe e kanani utuni barum sako ojiti nargadde bayena to la akenya famma oguma kon ko lata dinambe wantef konkolata supan kuninjira konkolata gara gara to fajira wante fi ogumma ko tini mana gara jijechuda mana supin sa konkolata sana bane chuda namota kani fille oji charra oji umu kun mulata ko isa jalqabati sakani mo waqatu sigar gara sana makisani mo gafa kasito oji kasio jette o kaso ogumma kasika batte ko faake du wa buwa ta ko busun dandes de garcia da kanama namni mutanno si kabu si barbaachisa sana brattisi jejjabaddo kan jedo wontoni si jabesan wa yeddo tujira ya dani injira mallaka an injira kana brattimo ko faake du wa gal makan genye enni kuni duga jiruda talega da wotto ta kenya anga mati mudanno fi mutanno dargages abdi brajuru kesatu dargagesa barate ogumma garagara gonfate akkasumas ogumma gonfata sanin oso mbonne oso hojin tuffanne hoji kobe kulkulle so jechudan hiyumma inji fachudaf carraka of versise ogumma garagara gonfate yero amantana mullata sa dugum sudaf carraka chatin jiru mutanno fi mudanno isabra jiru simbrangya turette ka bwartan akka bashannantan akka wangudara baratan abdikam olkaimale olkanin fudatanin mammaxo romoti kana kofameti sirbani so romon wamba yeda khanda barso kesatu wallistonni oromoda namoto jettu jejjebe sufi dergege sojetu carraqatu jejjebe sufi onnachi su khaysat sirban wamba yeda khan sanda barsan yokhino jeddu yokhim baraddu lamenira takafiladdu maslufu marra fagaddu khanjousan dergege sakana onnachi su khaysat ge guddagam abdin san kesa namoto ko namota sirba kasi san dage facha oji sanitin fakenyum matanida abdi me olmeini khegu ya rantana jiddugalan guya akani narkadet olmeini khe khaw goligala guya teterkat qarshi me kanita ngale sumar mani qarshi dibasadi aga dibasadi nergata guyet ya gai kan guya ra akma sitme halana maratunda kenya fi kanami ku danfu fi nami ku danshu fu garagaru ma gudda gaba ha tawuti olma khe guya rantana anatu sirracof ati sadi narkadet tem kuno an saniol goden sikan olme khe khanguya saniol goden sikanna ting far galatu jabaddu
Hujin kedua nama bonsa. Tole galatoh. Jabat dua bayi nama titol. Jabat. Hal amal ligarin, amat agarin. Namni amalat tole, amat ini nisni tolafi. Jabat dua hujin kedua nama bonsa, ani mau turuti kejarah, kanu maning golap. Nafana turu kaisanif, galan ni kenyugutan.